Kan Rabbiin nuuf kenne. Yaa Rahmaanu galata kan kee galfanna. Nu filattee nuuf kennitee bardin kana. Hin qaanfannu diinal Islaamittiin bonna. Qur'aana keetiin jiru teenya ibsanna. Isattiin amanne Qur'aana namni shakke qalbiidhaan gad laale maalummaa isaa arkee dachaa Rabbii ol aanaa Qur'aanni kun haqaa yoo sirriitti qabanne jannata nu naqaa jannata nu naqaa Qur'aan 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 Ala irratti deemuun. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الصلاة والسلام على نبي المرسلين محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد، رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. سبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. إخوة الإيمان، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. عليكم السلام ورحمة الله وبركاته. إن شاء الله كتاب توحيد أصول الثلاثة في قسم قواعد الأربعة شروط صلاة الجن في النيت جرة أرى متدري كتاب التوحيد جو قال كتاب كن سدين ولرت جرة سنيفو درسي تنيا كجلا خانة ديم جرتي درسي دي مشنا فارا أكا كتاب توحيد تيمو درسي تكفارا جن. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. كتاب التوحيد كتاب خنا حكمي حديث ون درجة ربي توكچوم سو قبول تنوبتن تكاهو كتاب خنا حكمي حديث ون درجة توحيني قبول تنوبتن توحيني مالكته ربي توكچوم ما ساخنا كمت نوبته نتيهو كمت ربي توكچوم سو قمنا وانجو. وقول الله تعالى رقان دبي خناجة ربي وطهيتي وما خلقت الجن والإنس إلا ليعبدون جاء ربي سبحانه وتعالى. وما خلقت الجن عن الجن واهنومني والإنس أكسما إنسي اللي واهنومني إلا ليعبدوني أكنا قبرني ملي أكنا قبرني ملي أني قرتي جني في إنسي واهنومني جاء ربي سبحانه وتعالى. ربي نسملي وان برا قبرون فيهن يمني يجو. Ibaadaa isaatiif nu uume malee waan biraatiif akka gartee Rabbi gaditti waan biraa gabbarruuf nu hin uumne jechu duuba. Jinnii fi insiin akka Rabbi gabbaraniif akka uumaman aayata kanaatu nuuf ibsa jechuudha. وقوله تعالى أملي جتش ربي ألتهيتي ولقد بعثنا في كل أمة رسولا أن اعبدوا الله واجتنبوا الطاغوت. ولقد بعثنا لقمتني يرقني في كل أمة ربي جاء سبحانه وتعالى لقمتني يرقني في كل أمة شوف أمتا كيستي شوف أمتاتني يرقني رسولا إرقما تقافو إرقاني يرقني أكم جتشوراني يرقني أن اعبدوا الله ربي قبرا جتشوراني يرقني جاء ربي سبحانه وتعالى تكاهو ربي تقوم ساجتشوراني يرقني واجتنبوا فقاد الطاغوت جلنا الرا فقاد طاغوت أدادا خربي قد مرا فقاد سنموت أدادا تيفي akkasuma adda addaa tan gartee Rabbi gadi gabbaramtu hundarraa fagaadhaa jallina jaamtee yaamtu walii galatti maqaan isii xaawutaa jaamti jara kana hundaa'uu jechuudha. Dhagaan gabbaramuu, mukni gabbaramuu, horiin gabbaramuu, namni gabbaramuu hundinuu xaawuta jee yaamama walii galatti jechuudha. Wajtanibu fagaadhaa xaawutaa karaa gartee jallinaa kanarraa karaa gartee waan Rabbi gadi gabbaramu kanama jalliftu kanarraa fagaadhaa jechuudha. وفي آية أخرى من اللي آتي براخيسة ربي سبحانه وتعالى وأنجو وقضى ربك ألا تعبدوا إلا إياه وبالوالدين إحسانا. وقضى ربك يا نبي محمد ربي خيفر دي قولي تكاو ربي خيمورتيسي واجب قولي جتو ألا تعبدوا قبروا ربو دركا سن الرب سن رمورتيسي سن الرب دي قولي جدو gabbaruu dhabuu illaa iyyaahu isa malee samii fi dachii tana keessatti haqaan gabbaramaan tokkolleen isa malee hin jiru isa malee gabbaruu dhabuu Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa isin irratti firdii godhee jira jechuu isinitti firdii godhee jira. Wabilwaalidayni akkasuma eega gartee isa malee waan biraa gabbaruu dhabuu nuuf dhaame booda Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa eega nurratti murteesse booda وبالوالدين إحسانا أما اللي حكا إساتي أنسي حكا في أبا حدا أبا خيسنتي تلولو ربي فردي والإنجرا جدوه ربي سبحانه وتعالى إيقا عبادة ساتي حدا أبتي تلولو دا نورتي درقم ولججو حدا أبان أكا قرتي حكا سا قرآن فاتي خيستي إرقما ربي نفدبتتي haqa Rabbiitti aanee haqa haadha abbaatu dursa jechuu haqa waa hundaatu. Kanaafuu haadha abbaa keenyaa eega haqa Rabbii guunne booda haqa haadha abbaa keenyaa akka ofirraa eeguutu barbaachisa jechuu duuba. وقوله أما اللي وفي آية أخرى آية براخيستي جتش ربي ألتهيتي وهي توحيداتي إبسا هندنو وعبدوا الله ربي جبرا تكاهو ربي تقومسا ولا تشركوا هن شرك سنا تكاهو هن كنديسنا به إستي الله تيجو به الله هن كنديسنا شيئا واتكلي هن كنديسنا ذا شيء شرك راتا تكلي ربي هن كنديسنا وني ربي كنديسن تكلي هندنو شرك رجدو. وقوله أما اللي ربي ألتهيتي قل جي يا نبي محمد تعالوا خطاجين قل جين يا نبي محمد تعالوا خطاجين ورقرتي ربين ومقرتي حرام انتهن درت حرام قولي ورجوف آنهم بيدوه قل جي يا نبي محمد تعالوا خطاجين أتلونين قراءة ما حرم ربكم وربين كيسن حرام قولين قراءة خطاجين عليكم سن الرتي والربين كيسن حرام قولين سن الركراتي خطاجين يا أمة سن ثم لجنان ألا تشركوا به إستك اندي سورة غورا إست شرك سي سورة غورا شيئا واتكالي إستك اندي سورة غوراتو إسن رت حرام قولي تكفارة تناتو إسن رت حرام قولي خوني مال جنان حق ربي سبحانه وتعالى قبر شراكه برسيسي حقني ربي قبر شراكه. Gabrichi eega ibaadaa Rabbi godhee waa hunda godhe booda ibaadaa tana keessatti Rabbitti qindeessuu dhabuudha duba. Kuni haqa guddaa Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa gabricha irraa qabu akka hadiisa keessatti ergamaan Rabbii nu himettis jechuudha. قال ابن مسعود رضي الله عنه، عبد الله بن مسعود نجي ربي سرها جالته، من أراد نمني فلي أن ينظر لا نمني فلي إلى وصية محمد صلى الله عليه وسلم، gara dhaamsa Nabi Muhammad namni laaluu fedhe, nagayaa fi rahmanni Rabbii isarratti haa jiraatu, allatii calayhaa khaatamahu, tan isarratti gartee booddeen isaa ta booddarra dhaammate jechuudha. Dhaamsa isaa ta boodarra taate namni laaluu fedhe, falyaqra'a, haa qara'u, qawluhu ta'aalaa, jecha Rabbii ol tahe kana haa qara'u. Akkam jiru? قل تعالوا أتل ما حرم ربكم عليكم ألا تشركوا به شيئا، آية جوخنا، وبالوالدين إحسانا جئت فودو. قل جي يا نبي محمد، تعالوا قوتا جئيني، أتل ما حرم ربكم عليكم، والربين خيسن سنرت حرام قدين سنر قرأ قوتا جئيني، ألا تشركوا به شيئا، سنقرتي رب شرك سورة بودا، ألا تشركوا قنديسuu dhabuudha، به Allahatti، شيئا، waa takkallee sharraksiisuu dhabuudha jedhu. الآية آية gartee itti fufu، إلى قوله، hamma jechuudhaatti، وأن هذا، karaan gartee isinii himu jiru kun، صراطي، karaa kiyyaa، مستقيما، diriiraa kan tahe، فاتبعوه، isa jala deemaa، ولا تتبعوا السبل فتفرق بكم عن دينه. Yoo gartee isin kana dhiiftanii xurree jala deemtan, karaarraa isin mayteetii diinirraa isin baafti xurreen san, akhirattis jahannam isin geessiti. Tanaafuu qilee jahannam hin seeninaa, karaa guddaa gartee toohidaa kana deema, karaa shirkii xurre xurree hin deeminaa jechuu dubo. وعن معاذ بن جبل رضي الله عنه قال، معاذ بن جبل الراودي فمي ربي سرها جالته، قال معاذ بن جبل نجي، كنت ننتهي رديف النبي صلى الله عليه وسلم، booddee ergamaa Rabbiitti nintahee, yuqaahuu dugda dubbee ergamaa Rabbiitti nintahee, على حمار، yaabbii gartee harree irratti jechuun farda takkaahuu gaangee jaama jechuun. فقال لي، duba gartee naan jee ergamaan Rabbii، يا معاذ، يا معاذ naan jee، أتدري، saatini beeytaa، ما حق الله، waan haqni Rabbii taateni beeytaa، على العباد، gabrootan irratti waan haqni Rabbii taateni beeytaa hinaan jeje dubo ergamaan Rabbii عليه الصلاة والسلام. Haqni Rabbiin gartee haqa Rabbiin gabrootan irraa qabu ni beeytaa hinaan jeje. يا معاذ، يا معاذ، أتدري، saatini beeytaa، ما حق الله على العباد، waan haqni Rabbii ka gabrootan irra jiru tahe ni beeyta? Maali haqni Rabbiin gabrootan irraa qabu naan jeeje dubo. Gaafii tana na gaafatee je ergamaan Rabbi عليه الصلاة والسلام. Ammaas وما حق العباد على الله، waan haqni gabrootanii ka Rabbi irra jiru tahe ni beeyta? Maali haqni gabrootan Rabbi irraa qaban hoo maalii naan jeeje dubo. Rabbiin haqa gabrootan irraa qaba jechuun wanni nu ibsa hadiisni kun, Rabbiin haqa gabrootan irraa qaba, gabroonninis haqa Rabbi irraa qabanii jechuu dubo. قلت ننجي جادو معاذ بن جبل، الله ورسوله أعلم، yaa ergamaa Rabbii, Rabbumaa fi rasuulaatu beekaan jeeni jedhani waan beeku kana. قال، ergamaan Rabbii ni jee، حق الله على العباد، haqni Rabbii ka gabrootan irra jiru, kaawuu haqni Rabbiin gabrootan irraa qabu، أن يعبدوه، gabbaruu dhabuudhaa jee، أن يعبدوه، isa gabbaruudhaa jee dubo. Dogoggora ka dura. An yacbuduuhu isa gabbaruudha, Rabbi gabbaruudhaati. Eega isa gabbaruuti hoo, walaa yushrikuu bihi shay'an, isatti waa takkallee qindeessuu dhabuudha. Haqni Rabbiin gabroottan irraa qabu gabroottan isa gabbaruudha takkaffaa irratti. Eega isa gabbaran hoo, ibaadaa isaa san keessatti, ibaadaa godhan tana keessatti, walaa yushrikuu bihi shay'an, isatti waa takkallee qindeessuu dhabuudha. Haqni Rabbiin gabroottan irraa qabu kana naan jee jedhu ergamaan Rabbi alayhi salaatu wassalaam. Maa haqqullaahi ala al-ibaad, haqni Rabbiin gabroottan irraa qabu maali? An ya'buduuhu allaa walaa yushrikuu bihi shay'a. Isa gabbaruudha, akkasuma isatti waa takkallee qindeessuu dhabuudha, takkaahuu isatti waa takkallee qindeessuu dhabuudha jedhu. وحق الله وحق العباد على الله، haqni gabrootanii kan Rabbi irra jiru, haqni gabroottan Rabbi irraa qaban, allaa yu'aziba, qixaaxuu dhabuudha, Rabbiin qixaaxuu dhabuudha, man laa yushriku bihi shay'an, man laa yushriku bihi, nama isatti hin sharraksiisin, shay'an, shay'ii shirkii irraa taate takka nama isatti hin sharraksiisin, Rabbiin qixaaxuu dhabuudha, ibiddaan ta'uu, akkasuma waan adda addaatiin qixaaxuu dhabuudha jedhu. Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa kana haqa gabroottaniif irra godhee jira. Maal irra godhe jechuun, nama isatti hin sharraksiisin, ka isa tokkichoomsee ibaadaa isaaf qulqulleessee isuma qofa gabbare, Rabbiin hin gubuu jechuu dubo, hin qixaaxu. Hadiisa kanarraa harkana dubo. Maaliif jennaan, haqni Rabbi irraa gabroottan qaban kana. Kuno dura haqa Rabbii eega guutte booda kana Rabbi irra eeggata. Yoo dura osoo haqa Rabbii hin guutin Rabbi irraa hin haqa qaba jettee haqa Rabbi irra eeggatte, sumaatu if sossobe dubo, if sossobuudha sana. Dura haqa Rabbiitu dura jira. Haqa Rabbiin gartee sirraa qabu kana guuti, san booda haqa keetillee Rabbi irra eeggadhu. Rabbiin gartee haqa namaa hin hadiyyeessu, ilma namaatu haqa namaa hadiyyeessa malee jechuudha. Haqa kee Rabbiin siif guute jechuudha. Haqa ati Rabbi irraa qabdu Rabbiin siif guuta, dura ka Rabbii guutii ati jechuun nu ibsa du'a hadiisni kun. Qultuniin je'ee Mu'aazichaga, yaa Rasuulallaahi, yaa ergamaa Rabbii, afalaa ubashiru nnaasa, sa gartee namaan gammachiisuu, ummata kanatti himee gammachiisuunii je, yoon ummataan gammachiise hoo, dubbii tana ummataaf himee akkamii jeeti ergamaa Rabbii gaafate dubo. Qaala, ni je'ee ergamaan Rabbii alayhi salaatu wassalaam, laa tubashshiruhum, lakki, isaan hin gammachiisinii, fayattakiluu, kanarratti hirkataniiti ibaadaa Rabbii dhiisaniiti, isaan hin gammachiisinii naan jee jedhu ergamaan Rabbii alayhi salaatu wassalaam. Kanaafuu ilmi takka takka namarraa dhoysuun ni jira, waan gartee namanni gartee nama udduduba deebisu, ibaadaa irraa akka ibaadaa laaffisan, akka gartee tawxiida irraa suuta udduduba deebi'an ummata godhu miti. Tawxiida bichaa qabatanii akka isaan hin teenye waan garii irraa dhoysuun ni jira jechuun nu garsiisa ammaas hadiisni kun. Akhrajaahu fi sahiihayni, jara lamaanitu baase hadiisa kana sahiihayni keessatti. Jarri lamaan eenyu fi eenyu? Bukhaarii fi Muslim jechuudha. Hadiisni isaanii egaa sahiiha fi sahiihayni yennaan sahiiha isaan lamaanii keessatti, sahiiha Bukhaarii fi Muslim keessatti jechuudha duuba. Kanaafuu kana qofa irratti hin hirkatanii, edaanuu waan biraati, kheyrii biraatis ni carraaqqatanii jechuu asirraa harkanna ammaas hadiisa kanarraa. Masaa'ila bira dabarraan silaa masaa'illi gaa'ee waan mu'amila takka beekta xiqqeessaa fidu malee madrasii miti. Yoo nu oof jettan isinii kun oofaan. Isinii oofuu? Fiihi masaa'ilun al'uulaa. Gaafii gartee waan amma baranne hanga kana keessaa gaaffii isa keessa jirtu nu ibsa jechu duuba. Takkaffaan, alxikmatu fi khalqil jinni wal insi, Rabbiin uumaa gartee jinnii fi insii keessatti hikmaatu jira jedhuuba. الثانية لميسان أن العبادة هي التوحيد. عبادان توحيدا جتشورا نقرسيت جدوبا، عبادة جتشون توحيدا جتشورا. الثالثة سديسان أن من لم يأت به أن من لم يأت به، نمني توحيد خنان دفين، لم يعبد الله ربه جبر جتشو. نمني توحيد الرت ربه جبرين ربه جبر جتشو نغرسيسة. ففيه سقيستي معنى قوله تعالى، جتش ربي قلته تجرم: ولا أنتم عابدون ما أعبد. ولا أنتم سنلين واهنتان، عابدون خجبرتن، ما أعبد إسانا جبروا خنا سنلين خجبرتن واهنتان، ربنا جبروا خنا سنلين خجبرتن واهنتان. خن إرجما ربي عليه الصلاة والسلام قريش لأن جيسن. الرابعة أفريسان الحكمة في إرسال الرسل. حكمة قرتي إرقا إرقو خيستي ربي سبحانه وتعالى إرقا قرتي حكمة جايبات خيس جرادة جدوبة. الخامسة شنيسان أن الرسالة عمت كل أمة. Ergaan walgeessuudha cufa wali qabatti، كل أمة cufa ummataatu wali qabatti. Nam takkaaf hin ergamne, caalama guutuudhaaf ergamtee jechuun nu barsiisaa jechuudha. السادسة جهيسان أن دين الأنبياء واحد. دين أنبياء خن tokko tokko tahuu nu garsiisa. السابعة تربيسا المسألة الكبيرة أن عبادة الله لا تحصل إلا بالكفر بالطاغوت. مسألة قدوت كيس جرقا في قدوت كيسا قبا. عبادة ربي هن أرقمتو، قل كل تاتي هن أرقمتو، إلا بالكفر بالطاغوت. يوني في قرتي xaafuutatti kafran malee، xaafuutatti kafranii rabbitti amananii ibaadaa rabbii yoo qulqulleessan malee، yoo xaawutatti osoo hin kafarree rabbiif gartee tawxiida qulqulleessine jan akkasitti hin argamtu, fayyaa hin taatu jechuu duuba. Ibaadaan fayyaa siif hin taatu. Dura wanni si barbaachisu الكفر بالطاغوت، xaafuutatti kafruudhaa jedhu. ففيه معنى قوله: فمن يكفر بالطاغوت ويؤمن بالله فقد استمسك بالعروة الوثقى. جا رب سبحانه وتعالى نمني قرتي طاغوتتي كفري ربتي أمني فقد استمسك ربا قبتي جرى بالعروة الوثقى، هذا قرتي جنة هنقبني qabateeti jira jedhuuba، damee amantiidhaa qabateeti jira jechuudha. الثامنة سديتسان أن الطاغوت عام في كل ما عبد من دون الله. طاغوت جتون ولي قبتادا، cufa waan rabbii gadi gabbaramuu hunda wali qabataadha jechuudha. Takkallee gartee osoo adda addaan hin qoonne wali qabataadha. Jamii gartee xaaguut jechuun jamii isaati jechuudha. Jamii waliigala xaaguutaatii jechuudha. Wali qabata hunda isaaniitu, cufa xaaguutaa jechuudha, waan rabbii gadi gabbaramu hunda. التاسعة sagaleessaan عظم شأن ثلاث الآيات المحكمات في سورة الأنعام عند السلف. قدنا قرتي حالة آية سدين armaa gadi gartee tan murteessitu taatee suuratul anaam keessatti عند السلف warra duraa biratti jechuudha. وفيها 10 مسائل، سي خيسا غافي قراني تجر. أولاها تدرى النهي عن الشرك، شرك را دوركودا، شرك را غرتي نما دوركودا، نما بقچيسودا. العاشرة تخرني سرا الآيات المحكمات في سورة الإسراء، وفيها 18 مسألة. 12tu keessa jira. Suuraa aayata Israa'il keessatti aayata suuraa Israa'il keessa kabira dabare jechuun. Bada'aha Allahu biqawlihi, Rabbiin gartee isiin jalqabee ni eegalee jecha isaatiin: laa tajcal maca Allaahi ilaahan aakhara fataqcuda madmuuman makduulaa jeeti. Rabbiin duba subhaanahu wa ta'aalaa kanaan eegale: laa tajcal maca Allaahi, Rabbii wajjin hin godhin, ilaahan aakhara, Rabbii biraa takkaahuu gabbaramaa biraa Rabbii wajjin hin godhin, fataqcuda, duubaas ni taata, madmuuman, arrabsamaa, makduulaa jechuun xiqqeeyfamaa taata, dubo xiqqaataa taataatii Rabbii wajjin waan biraa hin gabbarin. Guyyaa qiyaamaa asirratti illee arrabsamaa taata. Warra shirkii namni hin fedhu. Dubo mazmuuman, arrabsamaa taata. Dubo jihaa gartee maleekaa fi gabroota Rabbii hundinuu, warra Rabbitti amane hundinuu si arrabsan, arrabsamaadha. Rabbii biratti illee abaaramaa taata, makduulaan, xiqqeeffamaa haala taateen ibidda seenta duba boodallee. وختمها بقوله: ولا تجعل مع الله إلها آخر. ولا تجعل، hin godhin، مع الله، ربي wajjin، إلها آخر، gabbaramaa biraa. Ayata kanaanii khattame jechuu booddeessa. فتلقى، duubaas gartee ni darbamta، في جهنم، ibidda jahannam keessatti، ملوما، zigaalamaa haala taateen darbamtaa jechu. Duba ملوما، zigaalamaa haala taateen ibidda keessatti darbamtaa hiija duba. ملوما مدحورا jechuun ni darbamta, مدحورا، darbamaa haala taateen jechuu, zigaalamaa darbamaa haala taateen ibidda keessatti darbamtaa jechuu. ونبهنا الله سبحانه على عظم شأن هذه المسائل بقوله: ذلك مما أوحى إليك ربك من الحكمة. Kuni gartee waan Rabbiin kee beeksisa godherraa gara keetitti، من الحكمة، حكمة adda addaa keessaa qabu, hikmaa irraa kan Rabbiin beeksisa godhee jechuu. Duba kun 11 آية سورة النساء التي تسمى آية الحقوق، آية gartee haqa jaamtee tayaamamtu jedhu. 10 بدأها الله تعالى بقوله: واعبدوا الله ولا تشركوا به شيئا. Rabbii gaditti Rabbi gabbara, Rabbitti waa takka illee hin qindeessinaa kajuu kana jechuudha. الثانية، lammeessaan، 12 التنبيه، dammaqsuudha، على وصية رسول الله صلى الله عليه وسلم، dhaamsa ergamaa Rabbiitti nama dammaqsuudha، عند موته، bakka du'a isaatti tan dhaammatee aayata reefu sanii: اتل ما حرم، قل jiini اتل ما حرم ربكم عليكم kajeesanii jechuudha. 13، 13ffaan، معرفة حق الله، حق ربي beeku، علينا، حقni Rabbi gartee kanurra jiru firra beeku. 14 معرفة حق العباد على الله، haqa gabrootanii ka Rabbi irra jiru beekudha. Dubu namni tokko wayita gartee Rabbi gabbaruu, osoo Rabbi gabbaruun eegalle dura, haqa Rabbiin gartee isarraa qabu dura beekuu isa barbaachisaa jechuu. Duba san boodaan deebi'ee haqa isaa kan Rabbi irra gartee Rabbi irraa qabu, ani yoo haqa akkamiin Rabbi irraa qabaa beekuu qaba. Namni yoo alamaan kana beeke Rabbi gabbaruudhaaf isaaf gartee hedduu bareeda jechuudha. Maaliif jennaan, waan Rabbiin gartee haqa Rabbiin isarraa qabu san gizee guute haqa isaatillee harkatee jaama. Yoo haqa Rabbiin isarraa qabu san hin beeyne, haqa Rabbii san balleessa, haqa isaallee dhabe jaama. Akkasimi kanaafuu akkasitti dura haqa Rabbii beekuutu nama barbaachisaa jechuudha. إذا أدوا حقه، wayta gartee guutan haqa Rabbii, haqa Rabbiin gartee gabrootan, wayta gartee haqa Rabbii guutan gabrootan irraa qaban, Rabbi irraa qaban beekuudha duba. 15، 15ffaan، أن هذه المسألة لا يعرفها أكثر الصحابة، irra hedduun sahabaa gaafii tana hin beekan jechuurraa harkanna. Gaafii tami? Eewwas, waan haqni Rabbii gabrootanirra ka jiru, haqni Rabbii maal akka ta'e hin beekan jechuu nama agarsiisa. Haqni gabrootan Rabbi irraa qabanis hin beekan jechuu nama agarsiisa. San dura ergamaan Rabbii garuu eegas booda عليه الصلاة والسلام barsiiseeti jira jechuudha. السادسة عشرة خدا جهفان جواز كتمان العلم ilmii gartee dhoysuun ni gayaa jechuu ni bakkaa jechuu lilmaslahati maslahaadhaaf takka reefu sani tami takkana jiruun tun akka kana gizee jedhin allaa yucazibaa sanii isaan azabuu dhabuu san gartee waan gabrichi rabbittiin sharraksiisin rabbiin isaan qixaaxuu dhabuudhaa kajeen fayattakiluu kanarratti hirkataniiti ibaadaa hunda laaffisanii dhiisii kajaniin bakka akkasiitti ilmii dhoysuun ni gayaa jechuudha irraa harkannaa jedhu. السابعة عشرة 17ffaan استحباب بشارة المسلم jaalatamuu gartee muslima gammachiisuun jaalatamaa ta'uudha nu garsiisa بما يسره waan isa gammachiisu. الثامنة عشرة 18ffaan الخوف من الاتكال على سعة رحمة الله sodaachuudha nama barsiisa irkachuurraa bal'ina rahmata rabbii irratti irkachuurraa gartee sodaachuu nama barbaachisa jechuudha. Rahmatuma rabbii bicha abdanna janiituma caljanii hawaa takka illee sababa hin goone taa'uu irratti irkachuun likkii miti jechuudha. Rahmata rabbii irratti irkatanii waan biraa dhiisuun sodaa akka taate nu ibsa duboo. التاسعة عشرة 19ffaan قول المسؤول jecha gartee gaafatamaati عما لا يعلم waan hin beyne irraa jecha gaafatamaati الله ورسوله أعلم rabbumaa fi rasuulaatu beeka jedhee rabbii fi rasuulatti deebisuun namni tokko waan hin beyne hin beeku jechuun beekumsarraahii tan oromoon jettu san sani duuba dubbiin achi galchaa kanarraa kana isin damiira ni beeytanii duraanu tan isinitti akka dhahu. Namni tokko eega ilmii gartee waan takka beekumsa yoo hin qabaanne waan kana hin beeku jechuun hedduu bareedaadha beekumsarraa ta'uu asirraa barna duuba. العشرون 20ffaan جواز تخصيص بعض الناس بالعلم دون بعض nama tokko خاصة keessaa kopheessuun garii namaarraa garii asitti garii kopheessanii ilmii barsiisuun ni gayaa jechuudha nu ibsa duuba mallee sahaabaa hundarraa kophaa baasetti kan godhe ergamaan rabbi عليه الصلاة والسلام eenyu? Mu'aaz ibnu Jabal isa duubaan yaabbatee yaabbii isaa akkasitti ergamaan rabbi عليه الصلاة والسلام hadiisa kana barsiisee jechuudha. Haqa rabbiin gabrootan irraa qabu haqa gabrootan rabbirraa qaban barsiisee jechuudha. Kuni maal nu barsiisa jennaan nama tokko jara kaan irraa fakkeenyaaf ani isin keessaa nama tokkotti waan takka fuudhee himuun ni gaya jechuudha. Ni gaya jechuudha. Fakkeenyaaf jara kana hunda waliin hin qaraasu jira walumaan malee himuuf jee dhiisurra nama tokko yoon ilmii takka kophatti gizee akkammaan tan ergamaan rabbii irra dhufe kanatti عليه الصلاة والسلام itti himuun ni gayaa jechuudha. Ana ammoo akkasitti hima jechuu miti nan qomatina. Ni gaya jechuu himu jira malee. 21 مسائل liga keessaa isaanii jabaatame qaba. 21ffaan تواضعه صلى الله عليه وسلم if gaqqabuu ergamaa rabbiiti عليه الصلاة والسلام لركوب الحمار yaabbisaa tana yaabbachuudhaaf gaangee tana yaabbachuudhaaf مع الإرداف عليه isaa wajjin gartee nama if duba kaayee yaabbachuun if gaqqabuudha ergamaa rabbiiti jee nama if dubaan kaayuu hin dhiifne jechuu duba. Edaan nama tokko gartee if dubaan keessee deemuun nama gargaartee gartee nama tokko yaabbachiisuun ni jira jechuudha. Ammallee الثانية والعشرون itti dhufu jira sanis جواز الإرداف على الدابة nama tokko if duubaan gartee gaangee korsiisuun takkaahuu yaabbii ta'e korsiisuun farda ta'us ni jira jechuudha duuba. Amma maaltu jira yaabbiin as? Biyya tana maaltu jira? Gaangeen jirtu maali? Motoraami? Motora if duubaan nama yaabbachiisuun ni jira jechuu bas. Dhalaan hin qorna garuu. Dubartoonni motora koruu gaarii miti. Taaksii malee. Tanaafuu ni jiraa jechuun ibsa laalama. Warri dhiiraa wal duubaan haa yaabbatan isin. Ni jiraachuu qofarraa beeyna amma kana. Asaalisatu wal ishiruun maaliif jennaan irra hedduun dhalaa teenyaa asii magariin shiifa yaafattee motora dhiira duubaan kortee yaate. Na'uuzu billaahi min zaalik. Nam meeqa gara dhalaa asitti caccabte dhiiraa wajjin motora kortee dhiira duubaan teessee nam meeqaa caccabe ragaa baha gatinillee. Hin jirtu? Hin jirtu? Eewwas. Takka lubbuu siitiif halaaka. Ta lammaffaati immoo dhiira duubaan motora ta'anii yaabbatanii dhiiratti harka maratanii deemuun san na'uuzu billaahi min zaalik. Sanilleen hishmaa dhabuu jaamti duuba gaarii miti. Hedduu waan hedduu dubartoonni keenya irraa qusachuu qaban. Fakkeenyaaf motoretoon waan gartee tartiiba hin qabne takka adagaa adda addaa baay'ifte. Yoo darbitee lafatti kufte yeroo san yoo dhawamuu baattellee akka malee miidhamti dubartiin. Kanaafuu motora koruun fayyaa teessanii fi waa hundaafuu isiniif gaarii miti. Ammallee qaanyii gartee namni hishmaa safuu waan jaantana namarraa deemsitu. Namni gaafa gartee alhayaa'u minal iimaan jedha. Qaanfiin iimaanarraa. Amma dubartoonni gariin qaanfachuu dhabanii jiran duuba. Na'uuzu billaahi min zaalik. Maaliif jennaan irra hedduun tagaarisa kana gayyaatu motora dhiira duubaa yaabbattee yaate. Irraa qusadhaa waliidhaa maduba tana liqitti. الثالثة والعشرون ديدمي صدفان فضيلة معاذ بن جبل caalmaya Mucaaz ibn Jabal qabu haala gartee guddaa jechuun haala guddaa jechuun عظم شأن ثلاث آيات jechuun haalli aayata sadeen kanaa waan cimaa of keessaa qabaachuu guddina haala sadeen aayata kanaati jechuun aayata achi gadi dabarsine sani gara san jechuun. Akkaataan isaa jabaa ta'uu guddaa ta'uu nu agarsiisa jechuudha. Aayinni san waa'ee tooyidaa keessatti dhaamsa guddaa dabarsa namni keessa gallallaalee guddina gartee hikmaa aayanni sun gartee qabu aayanni sadeen san qabu irratti waan nu qaceelchu jechuun maan tana gaafiin saglaffaan akkasiimi. Caalmee Mu'aaz ibn Jabal qabu nu garsiisa duboo ilmi irratti. Sheekhni beekaa lafaa keetuma akkamatti darasaa hundatti waan himu. Darasaa takka waa himan beektanii? Takka waa himan. Haadha abbaanu ilma gartee ka waa dhageeffatu. Akkan gartee cimaa nama gartee likkitti isaan hordofu sanitti waa himan. Ka gartee isaan hin dhageenye mataa maraatuma deemu gisee gorsan hunda namattuu hin beekani bar. Agaa ilmoo bakka biraa keessa waa qaban malee akka gartee ka itti maxxanee gorsa isaanii fudhatee deemu sanitti hin qeebalan. Sheeynilleen yeroo gartee darasaa gisee waa itti himu darasaa gartee ciccimtutti waa hima duuba. Ilmii tana ciccimtutti hima duuba. Ilmii ganti kun hin beeyne faana cimtuu sanatti himee itti dabalaaf dikkitti hamilee jajjabeesse jechuudha. Kanaafuu darasaa jajjabduu Rabbi isin haa godhu isinis. Rabbi isin haa godhu jajjabduu. Maaliif jennaan darasaa jajjabduu akkuma haadhaa fi abbaan ilma gartee gorsa isaanii fudhatee deemu sanitti gorsanii gartee isa san mararfatanitti sheeknilleen maal godha jechuun darasaa akkaan gartee ilmii hordoftu ta akkaan gartee faxinummaa qabdu ta gartee akkaan faxinummaa qofa osoo hin ta'in hordofnaa namni gayaadha. Darasoota akka Abaa Hureyraa, akka Mu'aaz ibn Jabal, akka Abdallaa ibn Abbaas ergamaan Rabbii maal godhaaf? Dhaamsa hedduu dhaamaaf oola laala bakkayyutti. Bakkayyutti laala likkitti. Maaliif jennaan jarri kun darasaa keessaa darasaa jajjabduudha beekaa. Namni isaan madaalu hin jiru. Ulamaa'iin ummata Muhammad guddaan eenyu? Mu'aaz ibn Jabal. Kanaafuu fadiilatu Mu'aaz ibn Jabal caalmaya Mu'aaz ibn Jabal nu ibsaa jedhu kun. الرابعة والعشرون 14ffaan عظم شأن هذه المسألة مسألان tun hundinuu haala guddaa gartee if keessaa qabaachuudha barumsa guddaa if keessaa qabaachuudha nu garsiisaa jedhu asirratti dhaamnaarraan tana yeroo teenya geesse akkasii wallaahu subhaanahu wa ta'aalaa a'lam salawaata buusaa.